Ol seennaan sheeruma godhi. Yoo dhugaa qabsooyte. Share, share, share godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seenaa, seenaa. Shaa'ibummaa. Maal tasaa. Abbuma fitti kaasa. Namuu sitti hin jiru. Rawayya. Ajaa'ibuma. Share, share, invite godha. Namuu sitti hin jiru. Irra wayya gara sabaa goruu. Dhugaaf qabsa'oofne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa ka addunyaarra jirtan hundinuu, obboleeyyan kiyya ka Oromoodhaa, akkami jirtan? Nageenyi badhaadha? Baga nagaan dhuftan hundi keessanu. Kiyyaa Jimmaa Koorsoo Kojo abbaa dhugaa, baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Share, invite godha. Shanyii mootii, akkami jirtan? Nagaa? Dhimmoota gaggabaabaa irraa dubbanna. Hunda dura baga nagaan dhuftanii, dhiyaadha, invite, share godha. Dhaamsi keenya kun dambalii haqaati, dambalii dhugaati, dambalii badhaadhinaati. Badhaadhinni soban beeku, dhugaa malee. Badhaadhinni kijibuun beeku, badhaadhinni sossobuun beeku. Kanaafuu dhugaarraa dubbanna, qabsoon teenya dhugaadha. Dhiyaadhaa, invite, share godha. Sirba Faaxee Anniyyaa kanaan gara sagantaa keenyaa ceenaa. Dhiyaadhaa, xiqqoo booda ni eegalla insha Allah. Qilleensa farraaya sirbichi naaf ta'e. Sirbichi kuni maaliif jennaan, waatuu bubbisaa gaafa si kaase akkana si goggodha, gaafa si kaase akkana nama goggodha, nama bubbisa. Saniifuu warratti bubbisuuf xiqqoo yaa'u oduu qilleensarra jirtu hunda quba qabdanii irraa haasofna takka takkaani. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, haqaaf ummata keenyaaf as jirra, dhugaa ummata keenyaaf as jirra, qabeenya ummata keenyaaf as jirra, bilisummaa ummata keenyaaf as jirra. Wanni sodaannu takka hin jirtu. Haqa dhugaa irratti qabsoon nuti goonu yoomiyyuu if boodan deebinu. Dhiyaadhaa, share, share godhaa. Namni hedduun dhaamsa kana dhaga'uu qaba. Dhiyaadhaa naaf. Faaxee Anniyyaa. Abbuma fitti kaasa. Ka birbirsa koree if jalatti muru. Siituu fitti jira. Namuu sitti hin jiru. Sumaaf irra wayya. Sifi irra wayya. Naziir Haji Nura, Commander in Chief, dhiyaadhu. Share, share godhaa. Abbuma fitti kaasa. Ka birbirsa koree if jalatti muru. Siitu ifi jira. Namuu sitti hin jiru. Siif irra wayya. Kara sabaa goruun. Gara dhugaa qabachuun barbaachisaadha. Lubbuun tun ni duuti. Nuti dhugaadhaaf qabsoofne. Bilisummaa waaraaf dhiiga dhangalaasne. Goota jajjaboo biyya tanaaf dhabne. Torba kufnee wajji kaane badhaadhina. Bakka gariin keenya dubbachuu sodaannu gaafas dubbachaa turre. Jaarraa Abbaa Gadaa. Rabbi rahmataa fi jannata firdoosiin si haa qananiisu, abbaa keenya. Jaarraa Abbaa Gadaa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Firoo. Fu'aad Abbaa Raagoo. Murataa namaa. Miimmii Jaarsoo kutattu. Haadha ejjennoo qabdi. Dhiyaadhaa, dhiyaadhaa. Shaggar Caffee Araaraa. Dhiyaadhaa, dhiyaadhaa. Share, share godhaa, xiqqoo booda ni eegalla. Akkami jirtan? Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Yaa'u xiqqoo za'aan dabarsee dhiifama naa godhaa. Schedule'lli keenya kunis xiqqoo busy'dha. Siituufi jiraa, namuu sitti hin jiru. Ahmad Jiloo, dhiyaadhu. Si irra wayya gara sabaa goruun. Hiyyaa Jimmaa, dhiyaadhaa, dhiyaadhaa. Dabbaliin qilleensi farraa. Maal asaasa? Raajii yeroo ammaa. Abbuma fitti kaasa. Ka birbirsa koree if jalatti muru. Situ fitti jira. Namuu sitti hin jiru. Rawayya. Gara sabaa goruun. Dhugaadhaaf qabsoofne. Biiflee jajjaboo biyya tanaaf dhabne. Torba kufnee kaane badhaadhinaa wajjin. Dhiiga ilmaan keenyaatiin as geenye. Bara gariin keenya dubbachuu sodaannu. Nama. Faaxee Aanniyyaa inni sirbitee miti, akka gaarii sirbite. Galatoomi siin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa ka addunyaarra jirtan hundinuu, obboleeyyan kiyya ka Oromoodhaa, kan Kiristaanaa fi Waaqeeffataa hundi keessanuu, salaamanni kiyya ka onnee irraa buqqee lafa jirtanitti isin haa dhaqqabu. Akkam jirtan? Nageenyi badhaadhaa? Baga nagayaan jiraattan. Badhaadhinni iftoomatti amana. Badhaadhinni haqarratti hundaa'a. Daandiin ida'amuudhaa daandii dhugaati. Daandiin ida'amuudhaa daandii galma badhaadhinaan nu geessitu. Isii tana abdannee, isii tanatti amannee, qabsoo bara sadeen hadhaawaa gaggeessineen injifannoo guddaa argannee masaraatti gallee, paarlaamaatti gallee, ummata keenya tajaajiluudhaaf wa'ada haara'oomsinee mootummaan haarayni jaaramuu namuutuu hundi keenyaa'u ni beekna. Haa taatu immoo naannoo Oromiyaa keessatti rakkooleen uumamaa jirtuu fi uumamaa deemaa dhufte tun, keessattuu idduu tana rakkoolee wal qabatte wajjin saaxilurra gattaa'uun keenya beekamaadha. Hogguu saaxiluudhaaf kaanu warra wal jaalannu, ka wal kabajnu, ka nutti dhiyaatu wajjin wal dhabuuf akka teenyu ni beeyna. Hogguu saaxiluudhaaf murteeffannu warra nuuf ulfina qabu wajjin akka wali bu'uu deemnu ni beeyna. Faayidaa sabaatii fi faayidaa namaa, faayidaa ummataatii fi faayidaa nama dhuunfaa, bu'aa ummataatii fi kabajaa namaa gargar baasnee madaallee laalleeti ummanni keenya bara 50 gabroomee bilisummaa abdatee badhaadhina abdate dhandhamu qaba malee roorrifamee, araraafamee, ajjeefamee, hidhamee, reebamee, saamamee arrallee akka bara Wayyaanetti gidiraa biraa arkuu kan qabne irratti amannee hadhooytee ija baaftee dhufnaan ajjeechaa Abbaa Gadaa Karrayyuu, ajjeechaa Abbaa Gadaa Karrayyuu fi michaallee isaanii ka ayyaana Karrayyuu kabajachaa jiran irratti hadheeffannaadhaan raawwaterraa wal qabatee saamichoota garagaraa kan daandii garagaraatiin neetworkii garagaraatiin gaggeeffamu hundaa'u ummata keenyaaf saaxiluun keenya beekamaadha. Hattuun niin hate jettee namantu. Hattuun hattummaa keessaan jira jettee namantu. Tafadhe haa taatu. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Waan kana godhuun roorroon akka dhuftu ni beeyna. Waan kana godhuun miidhamni akka dhufu ni beeyna. Waan kana godhuun duuti akka dhuftu ni beeyna. Waan kana godhuudhaan roorrifamni garagaraa akka nu mudatu ni beeyna. Tana qeensa xurii jala lakkaa'uu dhabuudhaan roorroo dhuftus, ajjeechaa dhuftu, waan dhuftu hundaaf fudhachuudhaaf itti murteeffanneeti qabsoo ummataa tanatti gallee jechuudha. Ummanni keenya gahee isaaf jenne. Badhaadhinni arrallee abbaa biyyaati. Tanarraa sheenaan qabna. Badhaadhinni arrallee itti fufu qaba. Tanaaf sodaan qabna. Badhaadhina keessa taa'ee immoo ka badhaadhina kuffisuu barbaadu. Badhaadhina keessa taa'ee ka obboleessa keenya muumicha ministeeraa keenya irratti hojjetu. Badhaadhina keessa taa'ee ka ummata Oromoodhaa akka badhaadhina jibbu daleegu. Badhaadhina keessa taa'ee ka Abbaa Gadaa ajjeesu. Badhaadhina keessa taa'ee ka qabeenya Oromoo saamee saamsisu. Abadan ittiin dhiisnu jennee ejjennoodhaan qabsoo tanas seennee jirra jechuudha. Hundi keessanuu ni beektan. Hinannee jedhanii mana keessatti dubbatamtu ta biraa, tarra walii galamte ta biraa, ibsaa fi wanni isaan baasan ta biraa. Wal baruu jirraa jechuudha. Wal arkuu jirraa jechuudha. Amma immoo deemtee deemtee Abbaa Gadaa Karrayyuudhaa Rabbiin rammata si haa godhu. Rabbiin jannataan si haa qananiisu. Maatii kee Rabbiin imaanaa sabrii isin haa kennu. Ilmaan Oromoo Karrayyuu hunda Rabbiin imaanaa sabrii isin haa kennu. Ilmaan Oromoo haaqaa dhaabbattan hunda Rabbiin isin haa jajjabeessu. Abbootii Gadaa Karrayyuudhaa asirratti baanee barruudhaan jaalli keenya, hayyuun keenya, gootni keenya Obbo Taayyee Danda'aa, qabsaa'otni haqaa, ijoolleen maqaa isaanii dha'uu hin barbaanne. Anaas dabalatee qabsoo tana saaxillee ummata keenya beeksisnee hin goone jedhanii waakkatanii gootan jenneeni mirgi dhala namaa Itoophiyaadha. Dhaqee qoratee waa hunda adda baasee gootanii je'ee xalayaa kaleessa isinii baasuunsaa beekamaadha. Har'a Faanaa Biroodkaastiin miidiyaaleen garaagaraa eega maxxansan booda dafaa haasaa jedhamanii kaasanii jiranii jechuudha. Mootummaan naannoolleen ibsa kannee jiraa jechuudha OBN irratti. Nama lama hiinee jirra jedhanii. Abbaan Gadaa ajjeefamuun yakkaan akka ajjeefame, yakka naasuu hin qabneen akka ajjeefame, qaamota mootummaatiin akka ajjeefame, shakkiin takkaa'u hin jirtu jechuudha tanarratti. Amanamee jira. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin, baga Rabbi isin gammachiise. Warra dhugaaf qabsaa'e. Warra haqaaf qabsaa'e. Baga Rabbiin isin injiffachiise. Warra namaaf sodaachuurra Rabbi sodaachuudhaaf qabsooytan. Warra badhaadhinni dhugatti amana malee kijibaa miti jettanii ejjennoo qabattan. Warri Abbaan Gadaa Abbaa Gadaa keenya, Abbaa Gadaa Oromooti, Abbaa Gadaa Karrayyuuti, Abbaa Gadaa Oromoota hundaati. Abbaan Gadaa Karrayyuu jiila isaatii wajji ajjeefamuun Oromoon hundi ajjeefamuudhatti fudhanna. Oromoon hundi dhabamuudhatti fudhanna jettanii qaama ajjeese saaxiltanii kan sodaanne dura dhaabbattanii haqni Abbaa Gadaa Karrayyuutii fi jiila isaa kun akka bahu taasistan hundinuu ilmaan Oromoodhaa, warri dhugaa dhaabbattan, warri badhaadhina jaalattaniis hin jaalannees, warri badhaadhinaaf miseensa taataniis hin ta'iniis, hundi keessanuu ka dhugaa Rabbii sodaatee haqaaf dhaabbattan, ka garaaf hin dhaabbatin, ka mindaaf hin dhaabbatin, ka qabsoon nuti dhaabbanneef qabsoo dhugaatitti amantan, ka haqa ummata keenyaa dabarsineen kan nuunuu balaan feete haa dhuftu jettanii murattanii qabsoo tana saaxiltan. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin, baga Rabbii isin gammachiise. Baga Rabbiin dhugaa keessan baase. Warreen aktiivistoota biyya alaa jirtan akka Sheek Ka'ab Buttaa, warreen biyya keessa jirtan qabsaa'onni maqaa keessan dha'uu hin barbaanne, hadheeffattanii kakka Fu'aad, ijoolleen biyya Saawudii keessa jirtan, ijoolleen Oromiyaa keessa jirtan irra cichitanii, kakka abbaa seenaadhaa warri irra, kakka Mahammad Jamaal Ahmad warri irra ciccitan, maqaa keessan kaasuun barbaadu anti ka keessanii jechaan kaasuun barbaanne, akkasin na hubadha. Ka abbaa Gadaa nyaate na nyaachuu dhiisa jettee hin amanin. Hin amanin tana. Anif kanneetiin dubbachuu jira. Fidaa bahuudhaafin if kannee dubbachuu jira. An sodaan qabu, sodaa Rabbii malee. An ka sodaadhu Rabbii tokkicha, qabsoo badhaadhinattiis dhugaaniin amana. Qabsoo badhaadhinattiis dhugaaniin amana. Muumicha ministeeraa kiyyatti dhugaaniin amana. Imaammata isaa ida'amutti dhugaaniin amana. Badhaadhina keessa taa'ee ka badhaadhina busheessuu barbaadu naaf diina. Badhaadhina keessa taa'ee ka badhaadhina uummanni akka jibbu taasisu naaf diina. Ka badhaadhina keessa taa'ee uummata ajjeesu naaf diina. Ka badhaadhina keessa taa'ee uummata saamu naaf diina. Ka badhaadhina keessa taa'ee Abiyyi irra nama kaasu naaf diina. Haqa Abbaa Gadaa Karrayyuu baasee yoon hin du'e an sheenaan qabu. Ani ifiin kannee jira. If kannuu ni beektaa? Silaa if kannuu baadhee qaaxaan kutee baran kara biyya alaati. Jiruu qananii san dhiisee wanni inni asii qabsaa'u jiruuf leeccalluma uummata kiyyaa dhugaan maqaan qabuufi. Mindaa biyya tanaati jechaa miti kan hin taa'u jiru. Dhaba biyya alaati as na fide hin qabu. Warra na beeku gaafadhaa, biyya alaatti jiruu tiyya takka taate. If dhaaduun barbaadu. As keessaas eegaan dhufe osoo naggadadhe aggaanaan kooruu naaf beeka. Qabsoo uummanni keenya immoo itti milkaa'uu qaba jedhu tana dhibbarraa dhibbattiin itti amana. Tanaaf badhaadhina keessa seenne. Tanaaf keessa qabsoone. Xurii gugarre, badii gugarre, dhaaba keenyaa kun jennee wanni xurii san dhoysinuuf hin jirtu jechuudha. Dhaaba keenyaa, ee, dhaaba keenya badhaadhinni. Ni jaalanna, ee, ni jaalanna. Miseensa, ee, miseensa nuti. Hoggansa, ee, hoggansa nuti. Badhaadhinaaf miseensa bakka bu'oota ummataati, ee. Haqa himuun ammoo Rabbittis badhaadhina birattis sirriidha jechuun dirqiidhaas. Sodaa malee dubbachuu qabna. Sodaa malee saaxiluu qabna. Akkasitti sirreessuu dandeenya. Osoo nu saaxiluu baannee bar dhiigni Abbaa Gadaa hafe. Hay. Osoo nuti himuu baannee bar dhiigni Abbaa Gadaa dhiiga saree ta'ee jira. Jilli isaa dhiiga saree ta'ee jira. Alhamdulillahi wanni isiniin jennuuf tanaa jechuudha. Galataan Rabbii kiyya. Kanaafuu ijoolleen takka takka warri jajjaboon maqaa keessa wanni inni hin kaasneef akka waan biraa keessa miidhaan isinirra dhuftu maqaan hin barbaanneefi jechuudha. Nutuu miidhaa hedduu nurra ga'u jira. Miidhaa nurra ga'u jirtu tana obsinee yaa'u jirra falmachuuf. Wareegama taanaan Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam du'ee jira. Rasuulli jaalatamaanuu Nabi Muhammad. Nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Lubbuun uumamte tun hundinuu du'aaf uumamte. Duuti naftu. Kijibneen jiraannu, haqa dubbannee jiraanna. Sobneen jiraannu, dhugaa dubbannee jiraanna. Saniif irran kaayyenne antiyya maqaa murteeffadheefiin teessan isin miidhuun barbaadu, tanaaf maqaa isin hin kaasne. Akkamitti nu dhiisee jettanii akka qirnatti hin jenneefiin isinitti himu jira. Ijoolleen jajjaboon hojjechaa turtan. Ammallee hojjedha. Namni abbaa gadaa Karrayyuudhaa qaama mootummaatiin ajjeefamuun dhibbarraa dhibbatti mirkanooytee jirti. Wanni tana keessatti gadi fageenyaan jabeessee ummata kiyya beeksisuu barbaadu, ummata kiyya hubachiisuu barbaadu, ajjeechaan tun ajjeechaa naasuu malee raawwatamte. Ajjeechaa araara hin qabne. Ajjeechaan tun ajjeechaa dhiifamaan wal bira kunnuu miti. Tana poolisni Oromiyaadhaa, ijoolleen poolisa Oromiyaa keessa miseensa taatee hojjechaa jirtu, akkumaan amma dura jee, jeeynoota ilmaan Oromooti. Ta jaalala sabaa qabdu. Ta gaafa Oromoon Harargeedhaa Somaaleerraa buqqaatu hunda Abdiileedhaa wajjin wal qabaa turte. Haqarratti hojjetti. Hoggansa bira jirti dubbiin malee ijoollee bira hin jirtu dubbiin. Poolisa Oromiyaa tokko hin komatinaa ajjeechaa tanarratti. Tokko poolisa Oromiyaa tokko hin komatinaa gizeen isin hin jiru, hoggansa poolisaa irratti komadhaa malee gaditti tanatti miseensa irratti hin komatinaa. Ijoolleen ajaja raawwatte. Dubbiin ka ajaja kanne. Bakki dubbiin jirtu mataadha. Ajaja ka kanne. Abbaa ajaja kanne saniitu resign godhuu qaba. Abbaa ajaja kanne saniitu hidhamuu qaba. Abbaa ajaja kanne saniitu itti gaafatamuu qaba. Abbaa ajaja kanne saniitu seera dhiyaachuu qaba. Araarri hin jiruu jechuu tanarratti. Abbaa ajaja kanne. Ijoollee teenya ta poolisaatii miti. Ijoollee zinnaara hidhattee kilaash qabattee deemtu teenya tun ijoollee qulqulluudha. An wajjiin hojjedhee beeka ijoollee hunda tana. Bara dabreen kana hunda ijoolleedhaa miti dubbiin. Ijoolleen ajaja raawwatte. Eega telefoonni hedduun bilbilame booda. Eega mariin guddaan godhame booda. Eega waa meeqa tahe booda. Ijoolleen ajajni itti kannamee ajjeechaa tana naasuu malee akka ijoolleen raawwattu taasifame jechuudha. Sadiifuu abbaan badii ijoolleedhaa miti. Ijoolleen eemara raawwatte. Waraana keessatti waraanni ajaja raawwata. Ha ajaju dubbiin. Qabadhu tana. Warraaqsi keenya amma booda ka ta'uu qabu abbootiin waan kana ajajan seera dhiyaachuu qabaadha. Abbaan waan kana mataa poolisa irraa kaasee, mataa mootummaa naannoo irraa kaasee, mataa mootummaa paartii irraa kaasee, abbaan waan kana keessatti hirmaate. Marii kana keessatti hirmaate. Abbaan waan kana raawwachuu quba qabu. Ajaja kanne hundi seera dhiyaatee, dhiigni abbootii gadaa har'a mirkanaa'e kun heeraa fi seeraan dhugoomee bahuu qabaa jechuudha. Kana ta'uu baannaan Oromoo dhumtee beeki. Tun falmii nuti akka miseensa paarlaamaa tokkotti ani dabarsu jiru, akka miseensaatti dabarsu jira kana. Na laallatti dubbiin. Dubbiin na laallata. Dubbiin si laallata. Dubbiin nu laallata. Ajjeefamuu hin qaban jechuu abbootiin gadaa. Za'aa 6tti qabamanii hanga za'aa 12tti marii fi kirikkiriin gaggeeffamtee za'aa 12 irratti ajjeefaman. Namni Sibahat Naggaatuu qabnee finnee hidhaa naynee hidhaa baasne. Juuntaa Wayyaanee ka dirree lolaarra loltuu ka madaa'e fuunee dirreerraa madaasa wallaannee mana hidhaa naqu jirra. Abbootii gadaa teenya, abbootii gadaa Karrayyuu, sababnummaan nuti eega za'aa 6 qabaman booda hanga za'aa 12tti tursiisamanii ajjeefamaniif maal? Ajaja kakanne sanii jechuu dubbiin. Silaa ijoollee poolisaa taate za'uma 6 ta qabde san irra fixxi ijoolleen. Osoo ijoollee irraa taate. Asitti adda galtii jechuu dubbiin. Osoo ijoollee irraa taate, laal, ijoollee poolisaa ta'e hidhattee irratti hin xiyyeeffatinaa abadan. Wanni inni isin hin jedhuuf maal? Osoo ijoollee irraa taate hogguma dheeyxee qabdee san ijoolleen lib gootii jechuudha. Osoo ijoollee irraa taate, ijoollee irraa miti jechuu dubbiin. Ijoolleen za'a 6 qabdeeti za'a 12tti ajjeesaan itti dhufte, ajajni itti kenname jechuudha. Ajaja san eenyu kenneedha? Amma nama lama qabnee, ta mootummaan naannoo Oromiyaa burusha oofuu fi ta Ibsaa Saadiqiitu waan kanas raawwate jettanii isarra maxxansuu yaatanii fi kun tasuman dalaguu jechuudha. Hin dalagu. Takka takkaan maqaa harkaa qabnaa jechuun nuti immaas. Na amanaa. Takkaa siyaasaa keessa seenee waan harkaa qabna jennu taa harkaan qabne hin dubbanne jechuudha. Osoo an du'e amma duruu waraqaatti bakka meeqa kanninee jirra maqaa isaanii, hangaan an jiru hin baasin anaa baasatti. An kunnaan achii ni baati. So an ajjeesuudhaan hin haftuu jechuu dubbiin bahuun maqaan eenyufaadha. Ijoolleen jajjabduun biyya keessaa fi biyya alaa jirtu hundi maqaa harkaa qabnaa jechuudha. Duruu qulqulleessine eenyufaadhaan waan kana keessatti hirmaatee jira. Eenyufaadhaan waan kana keessatti ajaja kennee jira. Kanaafuu ka xiyyeeffachuu qabnu abbaa za'a 6 ijoollee qabee miti. Abbootii gadaa qabee miti. Osoo ijoollee irraa taate, ijoolleen za'a 6 qabde za'uma jahan sanif fixxi. Ijoolleen za'a 6 qabdeeti ajaja eeggachaa turte jechuudha. Akka maagoonu. Warra mari'atee, wal mari'atee ajaja kana gad dabarsee ijoolleen tun akka jara kana fixxu taasis warra san jechuun mataarratti rarra'uu qabnaa. Mataadhaa. Mataarra jiraa ka ajaja kana dabarse. Isaan kana ka aangoorraa bu'uu qabu. Isaan kana ka hidhamuu qabu. Isaan kana kanii fi seera dhiyaachuu qabu. Isaan kana ka adabamuu qabu. Tokko jalaa ba'uu hin danda'u jechuun haqaatu akkana. Nama lama qabnee, ijoollee lamaan qaqqabnee jirra. Ijoollee lamaan qabnee to'annaa jala oolchine kana qofaatuun nama 14 sana ajjeesee kaanis akkana godhe jennee yaannu, ammoo qaamni biraatis ni jira. Qorannaa oofaa jira. Qorannaan ooftan hin jirtu, adeeroo, wal beekna, ni beeytan. Xumurree jirraa bar mariidhaan. Wanti tun mariin xumuramtee jirti miti yoo kiyya. Hai. Ummata dho'isu jirtan malee dubbiin dhumattee jirti miti. Himaa ummatatti. Kanaafuu tana sirritti beekuun barbaachisaadha. Haqni kanaa, dhugaan kanaa. Tun ammoo raawwannee callisuun hin taatu yoo sobaaf qabsoofnu taate malee. Yoo ka mindaaf qabsoofnu taate malee. Yoo ka waan faayidaa dhuunfaatiif qabsoofnu taate malee. Yoo dhugaadhaa fi haqaaf ka qabsoofnu taate. Yoo ka badhaadhina maayyiinsaa ifaatiif qabsoofnu taate. Yoo badhaadhina hunda galeessaatiif ka qabsoofnu taate. Badhaadhinni cubbuun jaalatu. Badhaadhinni kijiban jaalatu. Badhaadhinni yakkan jaalatu. Badhaadhinni iftoomatti amana. Badhaadhinni haqa hunda galeessaatti amana. Malaammaltummatti hin amanu badhaadhinni. Hattummaadhatti hin amanu badhaadhinni. Muumichi ministeeraa keenya bar idduu tana gizee haasa'u gartanii mootummaa keessa abbaa tujjaaraa tokko, abbaa qabeenyaa tokko duuba eenyu jira jedhe. Baalasilxaana tokko jira. Dhuga moo kijiba? Dhuga. Baalasilxaanticha duubaas eenyu jira? Bloggeraa jira. Ka maqaa na faarsi jedhaniin. Ka maqaa na faarsi jedhaniin. Dhugaan jirtu tanaa jechuun biyya teenya keessa. Dhuga dubbate muumichi ministeeraa keenya. Tanuma tanutis jechuun jirru bar. Abbaa qabeenyaa if dura buustaniiti warri aangoorra jirtu duubaa taatanii qabeenya uummataa saamu jirtanii jenne, irra waliigallee adda baane, hin saamne jettan. Abbaa gadaa hin ajjeefne, namni abbaa gadaa ajjeese hin ajjeefne jedhu jimaa fi simintoo hin saamnee yoo siin jee amantee si bira jirti malee rakkoon na bira hin jirtu, takkaa isa bira hin jirtu, si ka amanu bira jirti jechuudha. Awwaaniin harka keessaa hedduu chiipsii abiyootaawi dimokiraasii cinqu jira warra keenya kana. Qabadhaa tanallee, ijoolleen waa barreessitan. Chiipsii abiyootaawi dimokiraasii, chiipsii wayyaaneen mataa keessatti abiyootaawi dimokiraasii itti leenjistee biraa deemte saniitu. Mataa keessa jira. Appilikeeshina badhaadhinaa ilaammaan buufanne isaan. Chiipsima kana run godhu jiran. Kompiitarri isaanii kan run godhu jiru chiipsii badhaadhinaa osoo hin ta'in chiipsii abiyootaawi dimokiraasii kana run godha. Kanaaf naasuu nama isaaniitiifis hin qabani. Ummata isaanii hatuurraayis hadooddii hin qabani. Wahuma takka irraa sodaa hin qabanii jechuudha. Abiyyi amma chiipsiin tun keessa jirtu duraanuu chiipsii if keessan keenya muummichi ministeeraa keenya. Inni imma qulqullu yoo amma pirezidantii Somaaleedhaa Mustafee ilaalte chiipsii hin qabu, chiipsii san hin qabu. Inni alaa dhufee pirezidantii ta'ee qulqulluudha inni. Chiipsiin san keessan jirtu ummata isaa fayyaduu irra dalaga Mustafeen. Warra keenya kana yoo ilaalte chiipsii sanii keessa jira, achi keessa guddatanii chiipsiin san maqa jirtu appilikeeshina kana hin buufanne ka badhaadhinaa kana afaaniin jaan malee delete godhanii chiipsii san memory san delete godhanii appilikeeshina badhaadhinaa kana hin buufanne. Saniifuu gizeenii fi run godhan hunda chiipsiin abiyootawi dimokiraasii kanaa deemaa jechuudha. Abiyootawi dimokiraasiin maali? Amma kalee fi dheengaddaa achi aantu hunda godinootaa fi aanaa fi kana hunda irratti nurra mari'achiisaa turan. Akka gaafa Lammaatii fi Xayyibaatti. Qaanyii. Rabbii isin uume sodaadhaa. Badhaadhina kana waliin qabsoofne. Yoo wareegamaa walirra kafalle malee wajjiin itti injifanne. Arra haqa kana maqa dubbanneef nurraa mari'atan jechuudha achi ba'anii. Laaqqaanyii. Abbaa gadaa kanaas hin ajjeefnee jarri keenya jaanii walgahii irrattis qoratamu jirti, bu'aansii gaafa baatee isin beeksisna jaanii uummata gowwoomsuudhaaf yaalaa turan. Uummanni immoo isaanirra shaaxira irraan fudhan. Har'a amma abbaan gadaa akkamitti namichi kalee walgahii si teessisee nurraa si haasofsiisu san boru ganama akkamitti gabba'ee si laaluu ta'a? Kijibaadhaa jechuun namichi nu ergamaadha. Haqaaf hin dhaabbatu jechuun uummataafis hin ta'u, hooggansaafis hin ta'u. Inni akkasi baruu qabdaa jechuun warruma amma godina aanaa waan kana hojjechuu jiru hunda wahuma gubbaatti gakkannamte fuudhee deemee raawwata malee. Wanti tun dhugamoo dhugaa miti jee ejjennoon qabu. Dubbiin qoonqootis ni jirti dhuga. Dubbiin makiinaatis ni jirti dhuga. Hiyyummaanis ni jirti dhuga. Haa taatu immoo lubbuun tun zalaalam hin jiraatu, yoo duute yoo haqa dubbattee. Hay beema gani. Hay yoo haqa dubbattee duute irra wayyu. Ummata kee gaddeemtee sobuurra amma kalee akkas jechaa soban, eega isaan guyyaa akkas jechaa sobanii mirgi dhala namaa Itoophiyaa kalee isa ibsa baase, arramma faanaa fi wanni hundi gadhiise, eega gadhiise itti bilbilanii kaasaa jaaniini ijoolleen jalaa qacam gootee gadhiiste, qilleensarra jirti wanti hundini. Eegana ibsa dhufanii kannanii dubbiin akkana jaa amanan dhumte jechuu dubbiin laata. Amma ati kakalee ummata dura taa'ee kijibu san akkam ta'u teessa? Mee qaanyii ta'e akkam ta'u teessa? Akkam jettee ummata kana dura deemtee ummata bulchita? Mee akkam jettee ummata kana dura deemtee ummata hogganta? Ummanni hundi kijiba si beera jechuudha. So haqaaf dhaabbachuun tanaaf gaariidha. Alhamdulillah jechuuf dhufne nuti galatoomaa jechuuf dhufne obboleeyyan keenya. Haqni hundi kanuma bahaa. Dhugaan hundi kanuma baatii. Yoomiyyuu taanaan haqarraa if boodan deebi'inaa. Itti miidhama. Itti araraafama. Itti reebama. Dhugaarraa immoo if booda deebi'uun hin jirtu. Badhaadhinni nu waliin jiru arraas paartiin teenya paartii badhaadhinaati. Boruus paartiin teenya paartii badhaadhinaati. Iftaanis paartiin teenya paartii badhaadhinaati. Nuti badhaadhina hin ganne, ganuufis hin teenyu. Yoo akka taayitaa taatee fi akka wantaa taatee nuti bakka bu'aa uummataati an. Tasanirraa hafte immoo badhaadhina kanaaf aarsaa barbaachisu kafallee as hin geenye, nu hundinuu, nu qofa hin jenne, nu hundinuu. Aarsaa kafalle kana keessatti ammoo bu'aa uummanni keenya argachuu qabu uummata keenya gowwoomsinee, ajjechaa uummata keenyarra raawwatamu callifnee, reebicha uummata keenyarra raawwatamu usnee deemuudhaafi miti ka badhaadhina seenne. Kaayoon badhaadhinaatiis uummata reebuudhaa miti. Abbaa gadaa fa'aa ajjeesuu miti. Ummata Oromoo saamuu miti kaayoon badhaadhinaa. Tanaaf lafee jabaannee, ejjennoo qabaannee, kutannoo qabaannee, murannoo qabaannee wanni falmu jirruuf haqarra maqaa jirruuf. Dhugaarra maqaa jirruuf. Yoomiyyuu taanaan muummicha ministeeraa keenya garagaluun teenyu. Yoomiyyuu taanaan badhaadhinatti garagaluun teenyu. Yoomiyyuu taanaan diinni badhaadhinaa diina keenya. Ka abbaa gadaa ajjeesee hin ajjeesne jee ammaas diina keenya. Ka ummata keenya saamee hin saamne jee ammaas diina keenya. Ka ummata keenyaaf haqaan hin hojjenne ammaas diina keenya. Irra qabsooynaa jechuu kana. Tasuma hin dhiisnuu jechuudha. Tasuma. Amma bar gandi ollaa faan nun dhagayin faa jennee rakkannee cinqachuu jirra malee, wanni tun ta silaa akka gaariitti afaan Amaaraatiin faa irraa haasofnu silaa. Akka gaariitti. Maaliif, warri keenya kun xiqqoo warra sanis ni sodaataa. Ni sodaatanii lakki. Warra san ni sodaatan. Haqa walitti himuu wayi. Ummata keenyaatu warra san hin sodaanne malee, warri karaa keenya jiru kun aangoo irra ka jiru ni sodaata warra sana. Ni sodaata. Silaa hanga amma nuti iyyuu jirru kana afaan Amaaraatiin isaan iyyani, qaaxa hundisii aangoo irraa haramte. Qaaxa. Taanis hidhamte. Dubbiin. Ammoo diinni nu dhaga'eeti boruuf nu miidha jechuu fi afaan keenyaan haasa'u jirra. Abbaan gadaa Karrayyuudhaa hiccittiidhaan hin ajjeefamne. Yakkaatu irra raawwatamee ajjeefame. Osoo nu saaxiluu baanne immoo dhiigni isaa dhiiga saree ta'e. Kalees dhugaaf dhaabbanne, ammaas dhugaaf dhaabbachuu jirra, borus dhugaaf dhaabbanna. Tanaafin isiniin jechaa jira, poolisoota irratti mufii takka uummanni keenya akka qabaatu hin barbaannu. Badii takka hin qaban poolisoonni, ajaja poolisii irra jirti dubbiin, gubbaa jirti. Either isaan kun aangoo gadhiisuu qaban, hidhamuu qaban, heeraan gaafatamuu qaban, qoratamuu qaban. Amma yoo fakkeenyaaf anummaan kun, fakkeenyaaf hin jee, anummaan kun pirezidantii ta'ee kan naannoo Oromiyaa, anaan uummanni ni hatte naan jee, waa bishaan hattee uummanni naan jee anaan. Anummaan koree na jala jirtu taniin an muuddadhe, mee deemaa bishaan akkaan hate naa laalaa yoon jee ni taati? Jara keenya, haquma walitti himnaa. Jechuun dubbiin akkanaa tun ni taati? Maali, jaarraa 21ffaa keessa jirra, jara keenya. Jechuun anummaan kun amma pirezidantii mootummaa ta'ee, uummanni ka'ee bishaan nurraa hattee, bishaan kana hataa jirtaa, nurraayii badii hojjettee yoo naan jee, uummanni hayaa koreen isinii dhaabee qulqulleessaa je'eeni, anummaan ka uummanni himate ana, ka koree qopheessu ana, ka gadi buusee koreen qophooyte tun ammaas gadi baatee dubbii tiyyarraa akka dubbattu taasisus ana, ka barruu barreessee ibsa baasus, ibsa ejjennootis ana. Jaarraa tokko keessatti hin agarre goofata akkanaa kana. አላየንም እንደዚህ አይነት ቀልድ። Qaldii akkanaa kana hin agarre jechuudha. Qaldii akkanaa, goofata akkanaa takkaa jiruu tiyyatti hin agarre. Jiruma tiyyattuu jechuudha. So tana ni sirreessina. Qabsoon hin dhaabbanne, itti fufti. Tooftaa jijjiirrannataa, mala jijjiirrataa, akka durii dhufnee asirraa hedduun haasofnu ta'a. Har'aa ummaa dubbiin abbaa gadaatu mirkanaa'utu ijoollee qabsaawaa turtaniif, ta haqaaf dhaabbattaniif, ta like fi share dhiisaa isiniin jedhanii hin dhiisinii, nuti like fi share irra hin kaayyanne. Haqa dubbachuu irra kaayyanne malee. Namni hangamiin share na godhe, hangamiin like na godhe anne ilaalee tun irra hin kaayyanne nuti. Haqa dubbachuu irra malee, si taanaan si taate, si ta'uu baannaan dhiisu. Akkamiin namni waan ati godhuu qabdu sammuu teetis sitti hima? Gaafas ati if hin taane bar qorii bishaanitti if ajjeesuu qabda. Qaanyiidha. If taatee jiraachuu qabdaa jechuudha. If taatee waan feetu like, waan feetu share, waan hin feene dhiisuu mirga qabdaa. Bilisa taatee deemuu danda'uu qabda malee. Akkasi silkii waliif bilbilbilanii wal dubbisanii wanta ja'anii oofuun san sirrii miti. Kanaaf garta akkaanii fi dubbiin dogoggora taate. Abbaa Gadaa Karrayyuu ajjeechaa isaa kanarratti ammoo kalees daandii sirriitiin saaxillee, arraas daandii sirriitiin saaxillee, arra immoo dhugaan hundi baatee jirti jechuudha. Warri dhugaa kanarra cichitanii hojjettan galatoomaa isiniin jechuufiin dhufee jechuudha. Qaamni mootummaatis hangasuma gabbaatanii badii fudhachuu keessaniifuu galatoomaa. Warri Faanaa Biroodkaastii ka maxxansitanii eegas kaastaniis galatoomaa. Warri mirga dhala namaa ka waan kana qorattanii bakka san dheeyxanii ummata beeksistan galatoomaa. Akka nama paartii badhaadhinaa miseensaatti. Akka caasaa mootummaa paartii tana keessa nama jiruutti badii abbaan fadhe paartii tana keessa taa'ee hojjete nullee wajji qooddannaa jechuudha. Gartanii garaagarummaa nuti qabnu. Tola dhufuus wajji qooddanna. Badii dhuftuus wajji qooddanna. Yoo badiin hojjetamtees wajji qooddanna. Waliif ammoo dhooysinuu beeka. Wajji qooddanna. Badii walii amanneeti waliin qooddanna. Maaliif paartii takka keessa jirraa wal adabannee wal qooddanna, wajji qooddanna. Ammoo waliin dhooysinu. Waliif hin farannu. Abbaan badii qabu immoo yakki irra muramu qaba. Abbaan badii qabu san adabamu qaba. Abbaan badii qabu san aangoo irraa kaafamu qaba. Seera dhiyaachuu qaba. Ihee araarama hin qabu jechuu tanarratti. Yoo gaarii hojjennees gaarii hojii qooddanna. Haa walii kijibnuu lammii jeesneetii ta'ettu paartii badhaadhinaa keessatti kitaaba sii dudubbisee dudubbiseen barbaadee keessaa dhabe hin jirtu. Yakka hojjenne walii haa dhooysinuu ta'ettu paartii badhaadhinaa keessatti heeraa fi seera paartii badhaadhinaa keessa barbaadee barbaadee barbaadeetiin dhabe hin jirtu. Walii gallaa tanarratti? Wanni irraa haasofnu tun lubbuu namaati. Abbootii Gadaati. Tana sirriitti walii beekuun barbaachisaadha. Obboleeyyan keenya ka addunyaarra jirtan hundinuu, ka biyya keessa jirtan hundinuu, haqni afaan yoo qaban funyaaniina baha. Afaanii fi funyaan yoo qabdees ijaan baha. Afaanii fi funyaa fi ijaas yoo qabde gurraan baha. Bakka uraan jirtu huddaan hanqni ni baha. Hin hafu. Cubbuu hojjetamte tana hunda Ibsaa Saadiq irra deebisuudhaaf tattaaffiin godhamtu takka illee fudhatama hin qabdu. Hin qabdu. Abbaan yakka kana raawwachiisee fi raawwate mataarra jira. Maaliif Ibsa irra deebisuu barbaadan? Ibsaan liistii hunda maqaa beekuuf jettanii shakkitaniif. Achi bulchaa jira, achitti hoogganaadha. Inni ni beekaa waa hunda isaan nu jalaa baasee faa shakkii qabdanii ta'ettu oduu ni qabna nulleen. Dubbii immoo Ibsaan hin baafne. Hin baafne. Warra Rabbiin du'a jalaa baase lameeniitu gabbaase dubbii. Warri lameen san amma eessa jiraa hin beeytan. Eessa jiraachuu jiranii. Saniifuu haqni yoomiyyuu moohataadha. Haqni yoomiyyuu injifataadha. Baga Rabbiin isin injifachiise, baga Rabbiin isin moo'achiise. Qabsoon teenya tamma boodaa ta ta'uu qabdu abbootiin waan kana raawwatte, abbootiin waan kana gaggeessite hundinuu heeraa fi seeraaf dhiyaattee warri mataarra jiru Oromoon seeyxee kofaltee jiraachuu malee boochee mataa cabsitee jiraachuun isii hafuu qabaa jechuudha. Mootummaan teenya, paartiin teenya, Itoophiyaan teenya sabaa sablammii hunda maxxanfannee kofallee jiraachuu qabna malee carraaqqannee hojjennee boonyee mataa gad cabsinee wanni Oromoon jiraattuuf takka illee hin jirtu jechuudha. Takka illee. Kanaaf ammaas warraaqsa feesisa. Kanaaf dhugaadhaan qabsaa'uu feesisa. Kanaaf shoorarkaan feesisu, jeequmsan feesisu, dhagaa haruun feesisu, waan hin taane hin feesisu. Hin barbaannu nuti waan dhiiga yaamaatii fi karratti qabsaa'u jirruu dhiigni haa ba'uudha, dhiiga biraa akka dhangala'u hin barbaannus yaadaas hin qabnu. Paartiin kun paartii keenya eenyu oluu leeccalloonnaaf. Eenyuyyuu olu paartii keenya kanaaf leeccalloo qabnaa jechuudha. Adooddii qabna. Ka maqaan paartii keenyaa akka badu godhu jiru warra cubbuu uummata keessatti hojjetee cubbuu dhooysu saniitu nuu diina nuti. Warra yakka hojjetee yakka san dhooysutu nuu diina nuti. Warra dhiiga dhangalaasee dhiiga san dhooysutu nuu diina nuti. Warra saamicha godhee saamicha san dhooysutu nuu diina nuti. Warra uummata keenya araraasutu nuu diina nuti. Paartiin teenya. Saniifuu paartii teenya jabeeffannee, mootummaa teenya jabeeffannee, haqa keenya akka bilisaatti, akka nama mirga qabuutti dubbannee, amansiifannee, falmannee moohachuu qabna hanga haqa qabdutti. Hanga dhugaa qabdutti. Osoo ilmi namaa kun hundinuu sirra walii galee, hanga Rabbii tokkichi si wajji jirutti, hanga Rabbii haqaa wajji jirutti, hanga xurii qeensa jalaa waa takka si godhuu hin danda'u ilmi namaa. Hanga xurii qeensa jalaa wahuma takka itti fakkaatti. Wahuma takka cubbuu namarra hin kaayin. Kijibaan namarra hin kaayin. Maqaa namaa sobaan hin xureessin. Haqa qabaannaan ammoo irraa achi hin siqin. Barcuma irraa olii kaana malee haqa irraa olii hin kaanu jechuudha. Osoo aangoo jaalalaaf maalfa ja'an ja'an godinootaa fi aana irratti gareen wal jaaraniiti aangoo barbaachaaf uummanni kun akkana godhachaa jira ja'an ja'an. Osoo aangoo barbaadne immoo warra kana dhooysinee aangoo fudhannaa har'a. Yoom aangoo barbaannee dhabne? Lakki, aangoo barbaannee yoom dhabnee beekna? Osoo aangoo taatee bar cubbuu dhooysita. Warri immoo cubbuu dhooysu warra aangoo barbaadu. Warra niiraa bubuutee barbaadu sumunii fi shilingii. Warra maqaa kijibaa barbaadu. Waan hin jirre jechuun waan silaa hegeree gaarii taatu dhabee ilma namaa hedduudha dabarree jechuun tapha kana keessatti. Ilma namaa hedduu garre hanga wanti tun dhuftu. Anfaan waa hedduun adda bare akka nama tokkootti. Akka kiyyaatti waa hedduun adda bare dubbii tana keessatti. Waa hedduu adda naa bahe. Maaliif? Waa hedduudha agartaa jechuun jijjiirama agartu tarraa barattu hedduudhaa jira jechuun barnoota wanti. Haqaaf dhaabbachuu immoo uumamaan qabna, dhugaaf qabna. Bakkayyuttuu haqaaf dhaabbachuu irraa if boodan jennu, bakkayyuttuu dhugaaf dhaabbachuu irraa yoomiyyuu if boodan deebinu. Eega duuti Abbaa Gadaa Karrayyuutii fi jiilli isaa guututti nuu mirkanaa'e, Gaafiin teenya ta amma boodaa ta tahuu qabdu abbootiin waan san ajajje, raawwattee miti, ajajje, warri mataarra jiru heeraa fi seeraaf nuu haa dhiyaatanii, tohannaa mootummaa jala haa oolanii, qorannaan irratti haa gaggeeffamtu, ka bilisa bahu bilisa haa bahu, ka yakkatti harkame yakkitti haa harkamu, ka amma hin shakkamin jiraannaan hanga dubbiin isaa qulqullooytullee aangoo irraa haa ka'u. Sila akkas ta'uu qabaa beeki. Amma yoo shakkame, amma namni tokko yoo nan fakkeenyaaf pirezidantii Oromiyaa ta'ee dubbii tana keessa harka qaba jedhanii na shakkan, ana aangoo irraa kaasaniituma dubbii tiyya qorachuudha. Yoo nan dubbiin tiyya qulqulluu taate aangoon na deebisu. Yoo dubbiin tiyya qulqulluu hin taane achumaaniin hafaa, achumaaniin gaafatamaa jechuudha. Yoo an itti gaafatamaa poolisii ta'ee dubbii tana keessa harka qabaadhe illee akkasuma na godhu. Yoo ka biraa ta'es akkasuma godhu. Bakka sanirraa of maaliif warri hojjetu kun warra kana sodaatee akkaanii fi haqan dhooysine, warri kun aangoo irraa achi jechuu qaba. Qoratamuuf. Karaan akkas ta'uu qaba. Akkasi banamuu qaba karaan namaaf. Hogguus inni aangoo irra maqan jirreef haqan dhooysu namni. Inni jiraannaan ammoo nan dhiisu jaa wanta jaa jechuudha. Ijoollee teenya amma ta aanaa fi godina irra jirtuu fi bakka iyyuu irra jirtu ta waan tana itti gakkannanii daleessisu jiran, an akka namaatti, wallaahi al-aziimul kariim, hanga xurii qeensa jalaa isinirra waan isin gakkannan raawwadhaa. Yoo raawwachuu baattan isin dhiisan silaa'u ni beeytan isiniis. So nu mufatee, nu xaaree, maarree akkam taana jettanii faa if hin jeeqina. An siyaasaa niin beeka, waan deemu jiru niin beeka. Ammoo haqaa dhaabbachuu yeroon isaa isinitti ulfaachuu malti. Anaaf yeroon geessee haftee ta'a. Isiniif isinitti ulfaachuu ta'e walii hubachuu beekuu danda'uu qabna. Waan qaanfattaniif hin qabdu jechuudha. Dirqama paartiin isinii kan raawwachuu qabdan, dirqama mootummaan isinii kan raawwachuu qabdan. Isiniif hubanna. Ammoo uummanni isinirraa hin fudhatu. Yoo dandeenyee immoo haqaaf dhaabbanne irra caalaa bareedaadha. Dandeenyee lakkii dubbiin tun akkanaa miti jennee dhugaadhaaf yoo dhaabbanne hegareef dubbiin akkanaa akka hin deemne dhoorkuu dandeessaa jechuudha hegareef. Yookaan hin dandeessu. Yeroo hunda akkaan reefu jeesan chiipsiin san abiyootaawii dimokiraasii san maqaa jirtu wahuma akka takkaa ta'a amata 27 san irra deebitee gaafa badhaadhinaatiif daleeyda jechuudha. Amma barri keessa jirru bara badhaadhinaa. Mootummaan filamee biyya hoogganu jiru mootummaa keenya ka badhaadhinaa. Ati ka wayyaanee ama 27ttiin uummata irratti hojjedha yoo jette wajji deemuu hin teessu jechuudha, booda urgufamuun keenaaf. Sitti fakkaata har'a. In the long run chiipsii kana delete gootee appilikeeshina badhaadhinaa buufattee ifirra buufachuu baannaan delete ta'uu teessa booda. Amma waan sitti hima. Maaliif siistamaa wajjin deemtu booda? Chiipsii si keessa jiru kaabiyootaa dimokiraasii yoo ta'e ka TPLF. Mootummaa nama deemutu jirtu appilikeeshina badhaadhinaa ka fayyadamtu. Amma nuti appilikeeshina badhaadhinaa qabna malee chiipsii abiyootaa dimokiraasii hin qabnu nuti. Xiqqoo waliin gallu warra viidiyoo ture kanaan xiqqoo wanni walii galuu hin dandeenyeef maal? Isaan appilikeeshinni isaanii ka abiyootaa dimokiraasii kanaa delete godhuu hin dandeenye. Nuti ka qabnu appilikeeshinni ka badhaadhinaati. Soko wal dhawaa jechuun isaan bira sabarra kijibuu ta'ettu isaan bira ni jirti. Nu bira amma saba kijibuu ta'ettu nu bira hin jirtu. Saba jeesuu ta'ettu achi ni jirti. Nu bira hin jirtu. Wal saaxiluu ta'ettu nu bira ni jirti. Isaan bira walii dhooysuu jira. Akkasi wal dhooyti wanti. So booda maaliif Abiyyi jaalanna? Sababni nuti muummicha ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmad Ali tokkicha akka biliyeenaa itti jaalannuuf, murtii isaa hunda mi'ooytuus hadhooytuus liqimsinuuf fudhannuuf, chiipsii TPLF hin qabu inni. Dubbii abiyootaawii dimokiraasii tana duruu balfaati dhufe keessan jirtu isa keessa. Isa keessa ta duruutti mul'achuu jirtu ida'amuudha. Badhaadhina hin qabu inni tana. Waan tana hin qabu inni. So tanaaf xaliilaa urgaawaadhaa jaalatamaadhaa moohataadha. Gizee hunda laale marsanii moohataadha inni. Wanni akkas ta'u maal? Qulqulluudha. Dhugaadhaan deemaa jechuudha. Haqaan deema. Inni xaliilummaadhaan deemaa, histiin qabu, shira yaadu, dhugaan dhooysu, namaa cubbuutti seena malee inni nama cubbuun seenu. So haqaan maqa deemuuf yeroo hunda muumichi keenya injifataadha. Nuti isa qabna if duraa. Appilikeeshina badhaadhinaa kana isarraa fudhannee barnoota ida'amuu kana isa jala yaa'u jira jechuudha. Taan nu keessa hin jirtu kaa duraanuu. So tana rakkoon jirtu. So gorsi kiyya akka obboleessaatti, akka jaallanitti, chiipsii abiyootaawi dimokiraasii if keessaa delete godhaati appilikeeshina badhaadhinaa buufadhaa if keessa naqaa. Badhaadhinni haqa baasi. Badhaadhinni dhuga falmi. Badhaadhinni dhuga baasi. Tana sirriitti beekuu qabna jechuudha. Sirriitti. Badhaadhinni saba mi'eessaadha. Badhaadhinni saba ittisaadha. Saba ajjeesaadhaa miti. Saba ittisa balaarraa. Badhaadhinni ulka baasi. Akkasitti fudhachuu danda'uu qabna jechuudha. Isiisan fudhannaa waliin rakkitu, haqarra dhaabbattee deemta jechuudha. Haqarra dhaabbattee deemta, ni injifattaa jechuudha. Ni injifatta. So akkasitti hubachuun gaariidha. Ilmaan Oromoo hunda ka addunyaarra jirtan, ka bakkayyuu jirtan hundaa'u, baga Rabbii isin gammachiise, baga haqa abbaa gadaa karrayyuudhaa dhiigni isaa akka bahu taasisuu keessatti qabsooftanii milkiin akka dhuftu taasistanii alla magan tanarraa barnoota fudhadhaa. Warri xiqqoo tana keessatti illee waa jajja'aa ture. Haqaaf dhaabbadhaa, amma boodallee ta'u bakka giriin heddummaatte osoo hin ta'in dhugaan heddummaatte, bakka dhugaan jirtu dhaabbadhaa malee bakka namni hedduun itti ce'e hin dhaabbatinaa. Namaaf hin sobamina, haqaaf sobama. Nama gaafa rakkoo, nama gaafa cinqii, nama gaafa lafa dheeraa karaa hojii deemtanii dhuftan fa'a waan hin fakkaanneef jecha waliin jijjiirina, walitti dugda garangalinaa, wal jabeeffadha. Lubbuun tun takkuma jiraatti addunyaa tanarra, lamaa sadi hin jiraattu, afurii shan hin jiraattu. Akkasitti deemuun irra bareedaadha. Hundi keessanuu jechuu kiyya. Warri hundi gorsa walirraa haa fudhannu. Jabaadhaa, qabsoon itti aantu ni fufti. Imalli keenya kan boodaa ka badhaadhinaa itti fufa. Diinni badhaadhinaa hundi ni kufa. Qabsoon teenya amma booda ka ta'uu qabdu, abbootiin waan san raawwatte heeraaf dhiyaachuu qabdi, aangoo irraa kaafamuu qabdi. Karaa nagaatiin, karaa maaliin falmachuu danda'uu qabna. Piroopagaandaa isaanii itti dhiisanii haqa dhugaadhaatiif falmatanii yoo deeman, katti aanee dhufulleen haqaan uummata keenya bulchuu danda'a. Haqa uummata keenyaallee qabee deemuu danda'a jechuudha. Bilisoomne ee bilisoomne. Mootummaan teenya ee teenya. Mootummaa teenya immoo sirreeffachuu nurra jirti. Sirreeffachuu kan qabnu akkami? Akkanaan saaxilleeti. Kadhanneetii miti. Funya uritti sirreeffannaa jechuun mootummaa teenya. Kadhaanii miti. Funya uritti sirreeffannee, kan nuun taane firraa kaasisiisnee, karaa nagayaatiin kan nuu ta'u kaayyannee, ka haqa eegu kaayyannee, ka ummata eegu kaayyannee, ka hattummaan gaggeessine kaayyannee, ka maal hin gaggeessine kaayyannee, ka haqa Oromoon tun arruma nuu tolte jettu kaayyannee yaana malee, maaffiyaa ofirratti dhiisuun hin barbaachisu jechuudha. Maaffiyaan hin barbaachistu. Maaffiyaa abbootii gadaa ajjeeftee, ajjeesisiistee, nyaara ijaan dibattee, koota kaayyattee, karabaattaa hidhattee deddeemtu aan qabbalamu. Kanaaf hin fudhannu jechuudha. Abadan. Abadan. Tanarratti ejjennoo qabaachuu qabna. Hin sodaatinaa, lubbuun tun gaafa Rabbi uume duute. Xiqquma takka hin sodaatinaa. Yoo qabsooyte akkasi qabsaawi. Qabsaa'uu baannaanoo firraa dhiisii galii taa'e akka Rabbi si jiraachisetti. Ta sabaatiin hojjedha yoo jette, tanaaf. Wanni ni abbaa gadaa Karrayyuu ajjeechaa isaanii irra cichinee akkana baasneef maaliif? Wanni jiruu qananii biyya alaa san dhiisnee biyya dhufneef numarraa dhugaadhaa jechuudha. Yoo san dhiisnee dhufnee asitti osoo waa agarruu callisnee akkana mana garree muugaa bira dabarra. Rabbiin maal jenna boru? Ifiinuu akkam jenna? Ta Rabbiitii miti, ifiinuu namni akkamitti ifi kijiba? Ifitti moo osoon arguu hin agarre an je'ee akkamittiin deema? Osoon beeku quban qabu an je'ee akkamitti deemta? Hin ta'u jechuudha. Haqaan qabsaa'uu jechuun isii tana, yaa obboleeyyan kiyya. Malee jibbaa tokko nama tokko irraa hin qabnu, bolola aangoo tokkollee hin qabnuuti. Dheebuu aangootiis hin qabnu. Osoo bolola aangommaa ta'e, kijibneeti waan kanaas dhooysinee namarra jala bolollee bolollee akka feete taata. So saniifi miti. No. We living once in this world. Addunyaa tanarra takka jiraanna. Takkittii jiraannu immoo dhugaadhaa fi haqaan jiraachuu barbaanna. Ummata keenyaaf daleyna yoo jenne, haqaa fi dhugaan ummata keenyaaf dalaguu danda'uu qabna. Si tana akka gaariin naa fudhadha. Galatooma, share godhaa, ummata keenya biraan akka geessu naa taasisa. Baga Rabbi isin gammachiise. Warri qabsoo tanarra cichitanii baastan hundi, warri biyya alaa keessa jirtan, warri biyya keessa jirtan hundinuu alla magantaa injifattanii yaa ugaa namni ajjeechaa tanaa nu kaade jimaa fi simintoo nuuf amana jennee waa neeynu, ammoo jimaan keenyaas ummata keenyaaf, simintoonis ummataaf akka taatu godhuun yoomiyyuu qabsoon siin hafu, ni injifanna takkallee siitu insha Allah. Bakka qabsoon jirtu dubbachuun barbaannu, qabsoon finiinaa deemaa jirti bakkayyuttu. Jabaadhaa, wal quba qabaadhaa, haqarra cicha. Piropogaandaa jaraa takaiif dandamachiisuu deemu kana jalaa as deebi'a. Qabsoo abbootiin waan kana raawwatte itti gaafatamummaadhaaf seeraaf nu haa dhiyaattu jettu tartiibaan dhiyeessinee, warra kanatti gaafatamummaadhaan goonee, abbootii gadaa teenya akka nagaan boqotan, maatiin isaanii gumaan isaanii kafalamee, dhiigni isaanii isaanii kafalamee, ka madaa'e madaansaa isaa kafalamee, gumaan barbaachisu warra Karrayyuu karraa namni ajjeefamee fi kaani hundaaf gumaan barbaachistu kafalamtee, araarri bu'ee, nageenyi bu'ee, akkasitti dura tarkaanfachuu qabna. Itti gaafatamummaa ka fudhatus fudhate tartiibaan akkasi jiraachuu qaba malee, akkana diba dibaadhaan dhiiga dabarsinee hin yaanu. Dibnee yoo yaane teenyaa boru dibamuu ta'a. Tanan fudhannu, akkasitti naa hubadha. Share godhaa, ummata Oromoo biraan ga'a. Baga Rabbi isin gammachiise. Haqaaf dhaabbadha. Dhugaaf dhaabbadha. Dhugaaf qabsaa'a. Yoomiyyuu dhugaan bultee ooltus. Ooltee bubbultee turtus maayyii dhugaan numa baati. Baga Rabbi isin gammachiise isiniin jechuufin dhufe. Alla magantaa share godhaa ummata Oromoo biraan naa gaha. Rabbi isin uume ka na uume ka guyyaa qiyaamaa fuula isaa dhaabbattanii jechaan isin jaaladha. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Nagaan naa turaa.